Malamte sareeticha. Durumaanuu numan qaanfadhaa dhiisi. Mee akkasuma amma sitti ziyaadaa sitti ta'e malee. Kanaa nyaata daa'ima namaa akkana godhu mucaan kanatti yaarsee gadhiise torbaan tokko isaan goote dhaguutti hin jirtu niitoorkiin qabee teessisee jira. Yaa makkoosh lubbuu. Way ilma. Miskiina niitoorkiin qaqqabu jira. Makkushiyyaa ibsaan niitoorkii sirraa qoodatee alaan bahe. Koflaa isin koflaa isin koflaa. Ilmoo namaa wayyoo haatu osoo bira jiraatte silaa daa'imni namaa wallaahi akkanan taatu. Lubbu niitoorkii si qaqqabu jira. Bashaateeyya. Tayi. Anchi maal jirtan amma ni jira. Laa waa takka haasawutti hin jiru inni jirtanii jirta dhufaa deebituu jirta malee niitoorkii si qaqqabu jira. Uummanni maa koflasaa maal taatan? Gattiin daa'ima wallaahi bilaayi niitoorkii qaqqabu jira irra ilaalina niitoorkii irraa qoodatee deeme. Lubbu abshirati niitoorkii si qaqqabu jira sareetiyya. Laa homaa hin jenne makkuushiyyee homa takka hin dubbanne sareetiyya. Anaa fi haadhoo koo badii bade kutaa fedha niitoorkii gochisiise. Ilmoo namaa kana dhiiga xuuxee gadhiise. Sareetiyya niitoorkii sirreessimee. Ana haa qabu si qaqqabe niitoorkiin badee bade. Lubbiyyee niitoorkii sirreessi. Sirima sagaleen si cufame. Uummata kuflina wallaahi waamonna biraa haasuu jiru seeti. Makkuush sagaleen kee hin jiru wallaahi. Maaki. Dhibbatti bilbilaa baramma yookiin liibiraa bayfaa jedhaani. Warra koomantiin dhageen si bilbilama amma si bilbilanii Silkiin na bilbilamuu ture. Ishi amma ni dhageetta bashaati. Yaa. Anchi maali bashoo kiyya naan jetta? Maal taate bashoo kiyya maal jechuudha hoo? Way ilmoo namaa osoo hin guddatin akkaan karaa balleessa wallaahi alazim. Anaa nyaata sareetii akkana taatee haftee makkuush. Nuti shugguxii ta'e osoo diina meeqa keessa loosuuf deemnu akkanatti lootee karan nu jalaa hafte bade daa'ima namaa. Way haatte way si bira jiraatte akkana taate akkanatti huqqattaa lubbu. Homaa hin taane xiqqoo huqqatte sariyyoo homaa hin taane. Uma takka hin taane. Maal ta'een karatti hafe dammoo? Ma karaa hafuu jechuun ani amma nuti diinota meeqaan si waraanna jennee si eeggataa turre lubbu. Diina nama tokko bichaa taate akkana yoo karaa haftu kana nuti baay'ee nutti tasamma'e. Ay wanti karatti hafe tokko hin jiru. Karaa koo baname malee. Suwaatee bira jiraatte akkanatti taatu bade bade itti bilbile ammallee kinoo ibsaa taa'ee mucattiin haa haasoftu. Anchi na gabbu. Hin qallattee hin furdatte bakka kanuma dubbadhaa isin. Hin qallattee hin furdatte qallachuu kiyya dasna jee jiraan because qallachuu hin jaaladhu waan ta'eefu. Foo. فآتي ذا القربى. Maali dammoo kun? Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. Akkami lubbuu? Barakaatu. Nagaa nagaa, akkam jirtu? Mabroo mabroo, baga gammadde lubbuuti egaa. Si gammannee jirra. Galatoomaa hedduu takka. Silleen galatoome lubbuu jarraan waa fixashte. Shukran. Akkamiree? Nagaa. Akkami soddaan keenya horeemma? Sirriin jiru? Dubbisuuf deemta. Dubbisire dubbisuuf deema. Matuush dubbisinee lubbuun namatti jira. Kisha, assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Jirta nagaa qabdaa? Sagaleen kee dhaga'amu isaan bira. Sagaleen kee hin jiru. Sagaleen nanti hedduun dhagamtu beektaa lubbuun isa sodaattannee bar Nutillee si sodaanna. Neetwoorkiidha bar, maal sodaadhe, maal sodaadhe. Neetwoorkii kiyyaatu sirrii hin jirre bar. Lubbuu teenya waan taane. Si jaalanna okkee. Galatoomi nu galchuu Anillee neetwoorkii si jaalladha. Ishi, an neetwoorkii kiyyaa sirrii hin jirre. Umurii dheeradhu. Lama taatanii sadii ta'a afur ta'a dagaaga mayra. Mucaa bareedaa akka keetii kana nuu fide amata gisee akkanaa. Inshaallah. Inshallah, inshallah. Inshaallah adawii rabbi sirraa qabu. Amiin, amiin. Ija ilaalte cilee baara rabbi haa godhu. Amiin. Ayyee bareeddi keenya galatoomi. Galatoomi qasti si jaalanna baay'ee takka. Maakii salaam. Neetwoorkii kiyyaa sirrii hin jirre bar, istaab ta'utti hin jiraami. Neetwoorkii kiyya ishii sodaatti maakiin so sodaachaa jirti. Obboleeyyan kee dirree waraanaa dhaqeen dhufne bar, maaltu nu sodaachiseettaniiti. Way gudii bar. Sagaleen kun dura barattu. So sodaattiin sila aaduma aaduma aadaa teenyaatu aadaan teenya akkasi. Dubartiin ni jalaafatti, dubartii safuu beeytuma kan qaanfatti, dhumatte dubbiin akkasi. Maakii maakii, salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Jirta mushurraa teenya qaalii. Suuta nama ajaa guys, bikka hunda na dallaalaa jirtanii saniif bar qaamni kiyya akkana jechuudha. Akkasii fi maashaallah tabaaraka rahmaan, bultii bareedduu ta ittiin dagaaggan ta wajjin bareedda rabbiin isin haa taasisu, amiin jedhame, wallahi du'aa isii godha. Dhaga'amaa sagaleen koo. Ayyee dubbadhu biiftuu Arsii. Dubbachuutti hin jira bara hin dhagahamu. Oromoon micoon wa ijji beeyta jedhanii bikka hunda na laalaa jiran, ija kiyya keessa still ija gurraattii keessa na laalaa jiran. Dubbachuun jira bar. Neetwoorkii dabar, neetwoorkii dabar na biraa dubbadhu mee. Eeywa, salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirta mushurraa teenya bareedduu? Nagaan qabuudha alhamdulillah. Maashaallah tabaaraka rahmaan, bultii bultiidha. Kan gammachuu, kan badhaadhinnaa, kan dagaag. ይህን ቆንጆ በጣም ነው የማመሰግነው የኔ ውድ። Amiin jeeka. Lafan buutu. አሚን አሚን አሚን። Wallahi. Neetwoorkii kiyyaa bar jechaan jiran dhageessu. Aywa amma nagaa inaaftuu sillaatte xilee lagaa. Xilee bishaan buutee haa taatu. Rabbi hamtu isin irraa qabu, rabbiin galmaan isin haa ga'u, rabbi fakkeenya jaalala rabbiin isin haa taasisu. Gadda hedduu keessan hin dhaabini, wallabii fi waldagii rabbiin hedduu keessan hin kaayini, shorxaa fi warxaas rabbiin isin irraa qabu, nama wajjin umrii dheertuu jiraatu rabbi isin haa taasisu. Maashaallah hedduu sii gammanne wallahi, fakkeenya gaarii ammootu isin irraa akka fudhannu abdii qabnu nuti warri singiloonni kunneen inshaallah. Akkasii jiraadhu, hedduu si jaalanna nuti yoomillee har'as borus. Galatoomii. Gumaasheetiin amma gumaasheetiin ammati. Miti. Baay'ee galatooma. Ayi galatooma jiraadhu umrii dheeradhu. Kanumas siin jedha amshir. Dream. Ingiliziitu jira manni. Thank you so much. Galatooma. Singiloonni lubbumaan ni jirtani garuu በጣም እኮ የምታሳዝኑኝ። Rabbiin kan so Rabbiin na taasisu horaa bulaa. Baay'ee si jaalladha maayikii koo beektaa kanaan duras akkas si jaalladhu. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makiye. Galatoomii wallahi thank you so much. Assalamu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Si baay'ee baga milkooftanii wallahi bu'aa waggaa 5 wal barumsi keessanillee duraan qabsoo keessaa waan gootee fi waan Oromoof gooteef hundumaaf immoo galatoomii ulfaadhuu siin jechuu barbaada. Lamman keessaniyyuu isiniin jaalladha baga milkooftan qomoo kiyya. Amiin amiin galatoomii. Makiye alfa mabruk habibti Rabbiin waliin gargalaan isin haa gaa'ela keessan kan milkii Rabbiin isiniif haa godhu. Baay'ee tokko das nama jedha wallaahi baay'ee isinii gammanneerraa Rabbiin waliin umurii dheeraa isin haa jiraachisu siin jedha habibti. Shukran galatooma wallahi hundi keessanuu. Duraanuu bareedduu gaafa gaa'ela qabattu immoo bareedina nuura sitti dabale. Maashaallah. Shukran wallahi. Eid Mubarak jiru. Ishi galatoomii lubbu. Makush. Akkam nagaa lubbuu. Naam. Mashallah, mashallah. Waan hin jenne networkiin akka ajaa'ibaa si ciquun jira akkamarra takka cuftee yoo bantee akkam namni si dubbisuu fedhaa garuu na Yaa neetworkiin maaltu ta'e beektaa bara singilummaa sana beeka waan ta'eef wal baruu jira amma nama bultii qabu. Jaartii namaati so waggaa meeqa guutuu bikka tana gaafa ta'u akkanaa miti. Si galee? Dirqee farachiisaa jirta? Garuu si jalaa didaa jira bari inni networkii irra waan ati jettuun si dhaga'aa hin jiru. Amma hin jiran? Amma deebite kuna. Amma dhaabe. Oromiyaa. Ammas waan isin jiru anumas hin jechuu fi takka telefoon makee kanaawu guutuu qabsiisee kottu meseena. Dhugaa si arguu barbaanna kottu cufi takka deebi. Ay, akka ajaa'ibaa. Akka ajaa'ibaa si yaadne. Hin banne ni jira. Yoomillee hin badu kan badda asirraan hin deebi'an mallee hin jira. Tiktokummaa nama dabbaraa bargisee hin jira. ራስ ምታት ሆነባሉ ተመልሼ warri dhukkuba mataa isinitti deebisee dhukkuba mataa isinitti hin badu yoomillee asirraa. Gadi gadi nama maal jaansiimu tiktookii walii akka duratti hin fayyadamtu dhiista jaanii dhugaadha. Maaliif hin dhiise? Duraanis waan wanti naan hojjechuu ture. Qabaati. Wanta kabajaan godhu malee wanta kabajaan kun irraa buusu hojjechaa hin turre bar duraanis miidiyaa kana irratti. Dhugaadha yaa. Saba kun garuu ture erga nama hangan danda'u.